Barcaan akkam fakkaatti qaaliitii? Bareeda yaa Mustafaa barcaan si turee dhufe malee. Barcaan maal fakkaatti? Bareeddu barcaan. Xiqqishoo yaada takkaan na jira. Eeyyee natti himadhu. Hedduu wanni na dhibe yooma gartee naa dhaltaa kanatu na rakkisu jira. Anis wayin sii dhaluu jibbaa. Numaan fedha silaan sii dhalee xiqqoo waan na rabbashe takkaa jira. Natti hin jarjarin mee siif hin hima. Amma sadi guutuun si obsu jira. Hedduu na rakkisee maaliif hiriyyaan tiyya dhadhaltee ta hojii aruusa fuudhee. Warri amata dheengadda fuudhee har'a dhadhalu jira. Hunda na rakkisee. Nin beeka akka na obsitee jirtu. Anillee si dhaluu diddaa qabaadheetii miti. Waanuma na dhibe sanii jira. Silaa na obsitee deebi'ee siif himee disna jaan mana dhiistee. Waa amata dila kana hunda mee yoo rakkinni jiraate arkuu fedha. Amma dila kana hunda si obse ilmoo tiyya arkuun fedha. Akka na obsitee nin beekaami waan na dhibee sitti himuu hin taane jira malee rakkoo biraa qabaadheetii miti. Yoo rakkinni jiraate deemnee haa wal ilaalchifnu nu lameenuu. Mustafaa kiyya rakkina hin qabu. Siif dhaluus diddaa hin qabu silaan sii dhalee hin gammada. Xiqqoo waan na dhibe sanaan siif himaa silaa na obsitee maal si fakkaata? Haa qaalitii egaa kana keessa maal rakkoon qabu. Taatee Mustafaa kiyya. Akkasii. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagiuma. Nagaa. Maal taatee akkanattis? Akkamitti taa'u jira eessaa baate? Maaliif yaadaan akka dhabbatta? Ni yaadde nagayaan qaba. Fayyumaami. Nagee wallaahi. Fayyaa. Nagee. Maal ta'a? Waan takka hin taane wanti si gaafachuu fedhe. Haa. Qoy dhiyoo tana garaa qabdi jechuun dhagee namarraa. Eenyu ja'a? Namarraa hin dhagee oduun nama hin dhokattu. Oduu maal eessaa funaante oduu akkanaa ta'u? Oduu namumarraa hin Inta dhagee. kainarraa kai baalagii afaan dheeristee kai Ummi waan isa kainarraa gaafate naaf himi. kai waan takka hin gaafatini kainarra achi deem ee kai ee deemnarraa kai Siraa tal deemu. deema Sa'aataa. deemtu cufa fiddee afaan dheeristee tun eessaa barte waan akkanaa baalageen dhaabbatu haadha abbaashitti hima tana baalagee. Wantu Oo akkami nagaami fayyaa Maal isa? maalittiin beeka galtii waan haasofte. Sagalee qaaliitiin dhageensaa. Ee dhufteeti waan taane haasofte kutte maalittiin beeka bikaa funaantu haasoo Maal jetti? haasoon taane haasofte kaa. Akkam maali haasawni hin taane Maa gara kun? qabdaayi. Garaa qabdaa isiin Loluuf akka garaadha. deemtaayi baran ammaas. Ijoolleen baranaa tun afaan dheerina isaanii afaan keessaa afaan qabanii Baalagee bikka biddeen beeka afaan dheeristee tuufaan. Maal? Nama qabatti baalageedha. Baalagee na jirtitti namee bilbila bilbila. Bilbilii fi mee gaafadhu waan Bilbileetti karaa fi itti gaafadhu mee. Waan badduu taate. Hayi. Hayi hayi. Ummaan diyeetun ajaa'iba qabdiyu. Hawaayni namarraa dhageessii gaafachuun rakkoo qaba. Har'a booda bakkee isin jirtu ittiin dhaqu qoy irraa hin hafu malmasiisan irraa. Yoon irraa fi irra jiraafisi. Maal qaali maal taatee fuula gurtee teesse? Waan taane Mustafaa xiqqoo haaraan qaba. Illeen xiqqoo bara rakkina hedduu qaba wanni yeroo sadii si obsuu dadhabee hin jira. Saniifuu waan hedduu dadhabadhee hin jira. Dubbiin wanni keetillee na shakkisiisee jira. Waan biraa qabdaa san amma sitti kan hin dalleef qoy. Yaa Mustafaa yoo mana dhibee jira malee an akkamitti sii dhaluu hin feene numaan fedha siif dhaluudha. An dadhabadhee si hojjisaa akkanumatti dadhabadhee saniifuu nama biraa qabdana fakkaataa shakkeetiin jira saniifuu dadhabadhee narraa deema. Sattiin deema Mustafaa. Narraa deema. Mustafaa taa'e akkana jarjartee nan riini. Narraa deemi. Taa'e booda shakkii isheenaas dhaga'ama na dhis. Wanni na isheen takka illee hin jiru narraa kana booda si obsuu dadhabadhee. Tee narraa Mustafaa. Murudhe murudhe. Hayyee eega isheenoo baattee deeme sirraa. Narraa deema narraa. Hayyee. Waan ajaa'ibaati. Gaafas baankeera taphannee jinnii taanee maarree taanee akkatti hin ta'u. Taa'ee jira. Maali boo? Sheekha isaa atis ni baratee mi ijji? Ni bara ajaa'iba qabdaa bara. Amma si bare. Amma bar daranuu eega ijji takka deebite booda magaalaan na duraa waa ta'an wal dhoyte. Dhalaa fi dhiiraa wadda ammas. Duraan dhibbarraa dhibbaa fi dhibbaa gartaa. Amma ijji tole daanuu sheekha ijji gizee lama namaa taate. Dhiira deemuus dhalaa deemtus ni gartaa mire. Kamartoo qabu faa dhala see. Amma kamartoo qabu san yoon takka akkana harkarra kaa'e malee sirriitti hin beeku. Beetomne dhagee afoo dhiyeenya kan argaa jaartiin tiyya naaf dhalte gammachuu. Boo atis dhaluu dhadhaluu dhadhaluu hogguu rabbi ekonomii biyyaa darbite sheekha duraa dhiisa. Ijoollee maal nyaachisuu deemtas ijoollee 7 fi 8 geesse. 7 fi 8 keessaa kafaa mucaa afurnoo torba malee nyaatu bara. Yaa warraa dhiisati. Dhagee sabooteetuun beektu ati maa ana gorsuudhaaf yaalii goota anaa hin kadhadhalu maaltu si dhagee. Dhadhani dhadhani biyyuma booda ijoolleen ta'e daabboo nyaachuu bira kutteeti daabboo arraabdee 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 keessa si kaa'etti bara sheekhaa. Tana naan mini irraa dhiisite tanaan na sodaachise rabbiin nyaachisaa dhagee ati immoo teetuun beektu bara. Tiyya maal hin beeka? Akkami jeeyika. Akkamitti? Baroonni ijji takkatti si dhaamte ni beekta. Osuma dabbaa karaa deemtu laaltuuti. Anillee fuudheetti dhadhalu jira. Ati dabbuma odoo laaltu olii gad dhadhala ijji takka si dhaamte. Odoo gaafas muraa qabaachuu baatte lachuu si dhaamte ni beekta. Amma dhiisee maal? Maal dhiifta ammaas TikTok irra numa laaltaa mi dabbaa akkasitti kana kana goggodhan sachuba. Yaa sheekha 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 ija takkaan ammaan tana TikTok laaluun na hedduu nama dhiba beekte. Hedduu nama dhiba. Maaliif namas ni dhukkubdi? Waan biroon nama Karaan itti laalladha moo san TikTokaan itti laalame? waan biroon nama dhib waan biroo laaluu nama dhibdi malee dabbaa akkasitti intala takka faana gara saafaa keessa dhaabbattee kana taphatu. Sanfaa hedduu wayirraa bu'aa ijji kee bokka mul'ata. Osoo ijji na fayyaatiin isaa malee TikTok irratti osoo gaafa ijji fayyaan qabu hin agarreessisan. Aboo TikToka sumaaf jeebbanee mi TikTokni dabbuma qofa. Amma amma atis numa laaltaa mi sheekha? Amma tiyya tiyyaa naa beekaati bakka anan gorsiniiti. Jaartii bareedduu san qabdaa maali isin gaafsu jaartii gabbattuu qabda mana keessa. Bakka haasanii miti. Ijoollummaan fuutee irraa horte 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 horte. Duuba waan akkasii- Anna bira dhuftee ni nooran jeen gaa bakka kanas. Waan akkasii cinaan ciisaniiti dhagahi. Amma sa'aan barcaatis ga'ee jira ka'e minarraa. Kara manaatiin ichi deema qaama dhiqadhee laaqana nyaadhee barcaatiyya gattaa takkittii tiyyatti hirkadhee. Walla kana ijuma tanaan maal fadhani beektaa? Maal fedha faxaa jala dhaabi. Lakki silaa gise gise akkanatti waa jala kaayaan jala jala kaa'amtu. Eessa wanni dabbaan dhohame eessa banamtii miti. Maaliin? Dabbaan dhoomte dabba laaltaa fi irraa. Sheekha kaayi. Kaayi tiyyatuun isin dhufuu dandeessi bara. Waa takkaan dabbaan laalu mana keessaa hin qaba. Waan rakkoo Ana qabu. taa'ee illaa namatti ta'ee dabbuma laalu ijji takka gas cufamuun tun. Booda taaf danda'amin rabbi sii rifateetu takka sirraa deebise. Karuma irraa Si haa malee. galtu. Ee si haa galtu adabadhu. Na fuusisa kafarraa akkas Oo taa'e. keetiin jira maali si fuusaa miti. Asuma taa'eeti. Intala ta'e na fuusiftaa. Dabbaa ijaa dabbaa ija nama dhaamsaa tun tanuma rabbi bira dhufte malee. Amma ani ijuma tanaanuu yoon nama laale. Nama dhiiraa kamartoo uffatee deemuu fi kaanuu yoon addaa laalee hin beeku dhalaadha moo dhiiraayi. Yaa moo gaafuma ija lamaa san irra wayyaadha. Ajaa'iba. Waan hundaaf akka mana nu laalan. Haay baaba akkami nagaa? Akkami hoo? Fayyaa baaba. Nagaa. Nagaami. Eessaa deemu jirtoo? Akkanumatti mana raaree gabbee baaba. Maal maaltu si aarse? Uummatii yaasitu na aarse. Narraa deeminaan jeesu. Narraa deem jeennaare baaba. Maaliifoo? An rakkoo hedduu kana cinqeen si jibbeetiin jira narraa deem siin haa jeen mana raanaaree baaba. Sababni isaa maali? Sababni isaa hin dhaltuu ati akkanuma na rakkistee jirta ogumee akkanuma bilaash ta'e sana bira Duuba ati jeennaare. maal dhalleef? Nin baaba akka hin dhalleef ummaan tiyya osoo akka hin dhaltuu osoo namni hundi irratti hin dhalaan baaba. Teenyaaf teessam. Maaltu walii hidhe maal dhalleef? Baaba namni hundi ummaan tiyya osoo dhaltuu naan jaa ani isa jaa gurbaa soddaa fideeti mana ummaatii yaadale jee fidee dhufaame baaba. Qaanyiidhaa miti baaba. Qaanyiidha sirri Eh, jirta. tanaaf Yaa qaalii dhaga'ame, tiyya. tanaaf Dhagahi. baaba. Kanaafuu amma maaliin godhani beektaa? Anaatu ummaa ta'e ni beekta amala sii. Eh. Yoon hin dhalin je'een yaa'ii kaafti. Ayyee. Kanaafuu anaa amansiisa yookaan marfeedhaan naqaaf. Kanaafuu waa takka shakkiin qabaatin ummaa teeti sanaa itti hima anaa amansiisa deem dhaliif. Taatee baaba akkas taanaan ammaan dalaaf dhaqeeti. Deema. Taatee Deema. baaba. Ayya ayya. Hayi Mustafa, maal taatee akkana aartee teessarra? Ay maaltu si deebisee hoo maaltu si hafe? Mustafa taa hin jarjariin narraa dhaabbadhu. Wanti inni dhufeef sii dhaluu achi si gammachiisuuf hin dhufe. Ay, dilarraan tanaatu naan dhalee akkamitti amma siin dhalaa jetta? Dilarraan tanaa wanti inni siin dhalin Mustafa. Ummaan tiyya na cinaa dhalu jirti. Ati gurbaa warra soddaa fureetiin si geessa ummaa tiyya dhalle siin jee. Kanaaf sii dhaluu jibbe malee ani sii dhaluun hin barbaadu Mustafa. Haaya Kanaaf. Sumaaf jedha. Hayyuu. Nuwaas yaa. Nuwaas ni galla bakka hayyaa. Yaami. Nagaa. Wayyaa isaa dhufte. Dhagee gaarraan tana yoo ati aaruu baatte waan ajaa'ibaa takkaa fi waan nama gaddisiisaa intala teenya isii aaraa karaa deemtu arkeetiin Ayyee. qabe qaalii jechuun. Ayyee. Tanaaf gosa qaalii maal taatee giseen joon gaddaa fuularraas mul'ata jennaan akkana jaarsi kiyya deemii sin fedhu naan dhaltu naan je'e. Duuba maaliif hin dhalleef jennaan ummaan tiyya na cinaan dhadhalu jirtan atis dhadhalu jirtani tanaafuu maaliifin dhalaa fi tanaafin dhalaa irraan dhalini fi amma sadii guutuu. Duuba maal jettee? Duuba gaa wanni hin jeen gaan ummaa tiyya na amansiisaati. Tanaafuu nutis dhala akka dhaabnu isinis akka dhala itti fuftan ummaa tiyya na amansiisaan jeene akkam jettan. Taatee bakka kan dhala dhaabuu qabnaa hoo kaanaafeeti. Ee amma booda bargaa nuti warra Ergee soddaan. jiraan si ilmaan si guddifnaa firraa ilmaan si bira dhaabbannaa. Akkana bilee. Taatee dhibnee. Bareedduu. Taatee. Intalti teenya. Gizee dhaltee akaakoo ta'a. Akaakoo taana. Akkoo taata. Akkoo taana taatee. Akkana ta'e beekte. Akka bareedaadha. Dhiis akka taanaa waliin dhabnu. Ayyee.